Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Salatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah, amma ba'd. Inshallah kun kitaaba keenya kitaaba Riyaadu Saalihiin boqonnaa 144ffaa irra jirra. Mata duree kitaaba Ciyaadatul Mariid jedhu irra jirra. Kitaabu Ciyaadatul Mariid, kitaaba dhukkubsataa gaafatu sadarkaan inni qabu. Wa tashyiicil mayyit, nama du'e immoo gaggeessuu. Wassalaati alayhi, isarratti salaatuu. Wa xuduuri dafnihi, awwaalcha isaa dhufuu, bakka awwaalcha isaa dhufuu. Walmakthu cinda qabrihi, akkasuma xiqqoo taa'uu qabrii isaa bira. Bacda dafnihi, eegaa awwaalcha isaatii jechu. Baabu ciyaadati almariid, baaba mariida gaafachuun sadarkaa inni qabu jalqaba irratti. عن البراء بن عازب رضي الله عنه قال: أمرنا رسول الله صلى الله عليه وسلم، رقم ربي نؤجج، بعيادة المريض، فيد أبا قافتشورت، واتباع الجنازة، جنازة فانا ديموت، وتشميت العاطس، نمتتشا الطفة قمتشيسو، وإبرار المقسم، نما كاكتكاكو إساقوتو، ونصر المظلوم، نما ميد أم يفتمسو، وإجابة الداعي، yaamina owwaatuu، وإفشاء السلام، سلامتا فجاسو. متفق عليه. عن أبي هريرة رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: حق المسلم على المسلم خمس، حقني مسلم مسلم الراق أبو الشن: رد السلام، تكفرت سلام تاديبسو، وعيادة المريض، فيد أبقافتو، واتباع الجنائز، جنازة فانا ديمو، وإجابة الدعوة، يامن أواتو، وتشميت العاطس، نمتج عاطفة موغمتشيسو. متفق عليه. وعنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إن الله جل وعز وجل يقول، ربين قدته قلت يوم القيامة، وياك يا ابن آدم، يا آدم، مرضت فلم تعدني، fayyaa dhabeetiin dhukkubsadhee jennaan، فلم تعدني، nan gaafanne. قال، ni jedhe: يا ربي كيف أعودك، yaa Rabbi akkamittiin si gaafadha؟ وأنت رب العالمين، ati Rabbii caalamootaa taate. قال، ni jedhe: أما علمت أن عبدي فلانا، sila ati hin beekne gabrichi kiyya ebeluu ebeluu مريض، dhukkubsatee jennaan، فلم تعده، hin gaafanne؟ أما علمت، sila hin beekne ati، أنك ati لو عدته، osoonii fi isa gaafattu taate، لوجدتني عند ni darbani ana biraayi sagaleen. أما علمت، ati hin beekne، لو عدته، osoo isa gaafatte، لوجدتني عنده، sila isa biratti na agarta jedheen. يا ابن آدم، yaa ilma Aadam، استطعمتك، nyaatan sirra barbaade، فلم تطعمني، na nyaachifne jedheen. قال، ni jedhe: يا ربي كيف أطعمك، mee akkamittiin si nyaachisa jennaan، رب العالمين، haala Rabbi aalamtootaa taate. Haya. Oh, البوتيكا كتاب. قال، ni jedhe: أما علمت، hin beekne jedhe، أنه، bari ni jedhe، استطعمك، nyaata sirra barbaade jennaani، عبدي، gabrichi kiyya، فلان، ebelu، فلم تطعمه، hin nyaachifne. أما علمت، hin beekne. Annaka ati law at'amtahu osoo isa nyaachifte lawajadta dhaalika indi. Silaa faayidaa isa nyaachisuu sana jedhee na biratti agartee jirta argatte silaa jedhe. Yabna Aadam, yaa ilma Aadam, istashfa'ituka. Istashfa'ituka dhugaatiin sirra barbaada. Falam tusqini nan obaasne jedhe. Qaala na jedhe yaa Rabbi kayfa usqiika Rabbi kiyya Amma jiraame sagalee dhufama gara shabakaatu nama koree ture. Qaala rabbi kayfa asqiika mee akkamittiin si obaasa jedheen. Wa anta rabbul caalamiin ati rabbii caalamtootaa taate. Qaala ni jedhe istasqaaka abdii fulaanun gabrichi kiyya ebelu obaasirra dhugaatii si barbaannaan falam tasqihin obaasini. Ama alimtan beekni ati bar law saqaytahu osoo isa obaaftee jiraatte lawajayt silaa agarte dhaalika faayidaa isa obaasu sana cindii na biratti. Rawaahu Muslim. Akkana namaan jedha jechuu Rabbiin. عن أبي موسى رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم عود المريض فيد بلا غافدا وأطعم الجاع بلا نياچسا وفك العاني نما بوجي أمامو هيكا جدين. رواه البخاري. العاني الأسير بوجي أماجج. عن ثوبان رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال إن المسلم إذا عاد أخاه المسلم مسلم ويتقافت وبوليس سا مسلما لم يزل هنديم في خرفة الجنة guuramaa jannataa keessa midhaan jannataa caffee jannataa keessatti ta'urraa hin deemu jedhe. Midhaan jannataa keessarraa ta'urraa hin deemu jedhe. Hiita jannataa keessatti ta'urraa hin deemu jedhe. Subhaanallah. Ta'e arjii amma deebutti ila yaa Rasuulallah wamaa khurfatul janna khurfatul janna jechuun kun maal jennaan qaala janaahaa guuramaa isiiti. Waan jannatarraa guuramee walitti qabee kurfeeffame akka nama sana keessa taa'ee nyaataa rooti. Rawaahu Muslim. عن علي رضي الله عنه قال سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول ما من مسلم يعود مسلما مسلمة تقرن تاني كم مسلمة قافت غدوة غنمة تقت إلا صلى عليه يو إسرت رحمة نجابو سمالي 70,000 ملك ملائكة كم تربات من حتى يمسي مديسي فتت. سبحان الله. غنمة ساعتي تقت دقيقة تقت نمنا ركوفستا قافت guyyaa kana guutuu maleekaa 70,000 suma qofaaf du'aa godhaa oola. Yoo sadarkaa ilma namaatii kennuu ta'e tokkittiin kunuu ni gaha. Hattaa yumsiya bara hamma dhiisisootutti sa'a 12 guutuu. Wa'inaadahu ashiyyatan galgala tokko immoo yoonii fi gaafate. Illaa salla alayhi. Yoo rahmata isa rabbuuse malee hin taane. 70,000 maleek maleekaan 70,000 tasbih hamma barisiifatutti. وكان له خريف في الجنة isaaf tahaadha jedhe. Khariifun akkasuma guuramaan midhaanii fil jannati jannata keessatti. Rawaahu Tirmidhi wa qaala hadiisun hasan. Al-khariif athamru al-makhruuf midhaan guuramaa ay al-mujtana kan guuramee firii isaarraa guuramee walitti qabame. An Anas radiyallahu anhu qaala kaana gulaamun yahudiyyun gurbaa yahudaa wayiitu ture kan yakhdumu nabi sallallahu alaihi wasallam nabii rabbii kaddamu famarida ni dhukkubsate fa'ataahu nabii sallallahu alaihi wasallam nabii rabbiitti dhufe. Yacuudu isa gaafatuuf. Faqacada cinda ra'sii, mataa isaa bira taa'ee, faqaala jedhe nabiin Rabbiidha. Lahu isaan aslim islaama'i jedhe. Amma laalaame amma namni manuma rasuulaa keessa yahudaas ta'ee kaddamaa ture jechu. Maaliif akkasii, maaliif akkasii hin jenne, ollaa keetti akkas ta'ii itti jabaadhu maal hin jenne, qalbii itti jabaadhu hin jenne. Yahudaas haa ta'u maalis haa ta'u namummaa uma isaatii wajji jiraata. فنظر إلى أبيه gara abbaa isaa laale gurbaan وهو عنده haala rasuulli bira jiru. قال jedhe أطع أبا القاسم Abaa Qaasim qaalii godhe jedheen abbaan gurbaa ilma isaa sanii. أسلم islaama'e. فخرج النبي صلى الله عليه وسلم nabiin Rabbii gadi ba'e وهو يقول tu jedhu الحمد لله الذي أنقذه من النار faaruun kan Rabbii ibiddarraa isa baaseeti. رواه البخاري Bukhaariitu gabaasee jedha. هذا وصلى اللهم وسلم وبارك على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.